Nama Habiibti. Adabbii, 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 adabbii. Thank you hundi keessanuu. Shuf. Ati lakkaa'e kun hunda isaatu anan lakkoofsise. Ati bakka kijibuu bichaa dandeessa jechuudha, intal. Ani kijiban kijibne. Andee asli maraa dhoowwin jira ማለት ነው ወይ? Kiyaa, mucattii kan koomintee biraa badda hin gaantu tuqin, saree. Saree jedhe. Qalbii na cabsite sin gahu. Ay, Oromo. Kiyyu mucattii fuula. Mee amma sijjamar Mubaarikii Fasliin wal takkastee akkana na godhaa jirti. Ana rakkoon qabu, hin machaachuu isinumattu. Waliin takkabne waa takka. ገመድ ያላችሁ ጠብቁኝ። አሁን ከዚህ ጨዋታ በኋላ guest ልከፍት ነው። Guest game ዛሬ በጣም በኃይለኛ Friday family ይመጣሉ። ሁሉም coming guest game ተመችቶታል። Kiyaaniin mee dhaggeeffadhee baatti bika adabbicha. Abbaa Adabbii tokkoffaa. ምን ማለት ነው? ሙቤ ተው። እኔ እናንተ akkasumatti wal qorra malee akkas walitti cakkannaa. Faaya godhattee bada. Kunoo. Adabbii tokkoffaa. Seera adabbii tokkoffaa, waan kiyaarii wajjin dabarsitan, seenaa jireenya keessanii, akkamii akka wal jala jiraa turtan, guyyaa meeqa akka taphtaba ol gootan, ilmoo meeqa akka sirraa baase, amma meeqa akka lafaa qabdu nutti himi. Kiyaara ati Kanarraa baasee hin jiru. Haa ta'u baatu amantee dhiifama. Ifuu daa'imni ati dhalte hin jiru. Daa'ima ta'e adda hin jiru. Atillee daa'ima isaa fakkaattu na ulfeessitee bara waggaa 14 darbinaan daa'imni kan jedhamu hin jiru. Ati ijoollee baay'ee intala? Shawwa beedda. Ara hin shawwadu. Waan hedduu beektu. Sabaan itti ulfeessee hin beeku jedhee si shawwadeedha. Guys! Dubbadhu seenaati. Dubbadhu. Thank you, Zahraye. Dubbadhu seenaati jette. Waan inni sirraa ga'e guutuu kun uummatatti himadhu, uummata Oromootti. Okay. Ka wal bira Bakka Gachi. Ayyee, ayyee, Namba. Ayyee. Timuu fideena. Anaaf inni ka wal baranne Facebookiidhaan beekte, ani duraan Riyaadiin jiraayyuu, inni Jidda jira. Ayyee. Kazaan na jana jennaan kalasaan dhuguma seeka Oromoodha. Ayyee. Aktiivistiidha. Aktiivistii osoo hin ta'in, ani hin jiraan gibee san TikTokiin hin jiru. Bira dhaqee dhuguma se'ee naa makateetu. Facebook irratti faayinasiidha yoo live waraaba. Ayyee. Namni hundi kiyaar kiyaar jedha, ani akkanatti nama beekamaa kan ammoo argachuu qaba jedhee tan deeme. Jiddaan. Jiddaan deeme. Ayyee. Torban 2 immoo baatii tokko akkana bahaa irra azooree, bakka an dhuguma na jaalatee gizeen akkasin na bashannansiisu. Ergasii karaa na kaa'ee miliqee jechuudha. Jechuun karaa nakkaa yoo jettu, karaa garaa biittatti keessa kaa'ee taaptaa taaptaa. Laa, tap tap baatii tokkoof tap tap na godhe. Baatii tokko darbee. Raftii malee. Ayyee. Bakka kazaan daa'ima isaa hin guddifadhu jedhee achumaan buloo kana godhee miliqe, karaa hundaa amma dhufee hin beeku. Jechuun ati akka ulfoofte itti himte. Ani itti ulfaa beeknaan miliqe minni. Akka ati itti ulfoofte itti himne, isarraa ulfoofte himne, inni maal siin jedhe? Homaa, daa'imni keessaa ta'uu erga maramaramee beekamee nagatee deeme na biraa. Hin beekan warri isaatu. Ergasaan guyyaa tokko si bilbileen beeku? Bilbileen beeku, ani ulfa ta'uu kiyya erga beeke. Daa'imni isaa kun amma umurii meeqaa, eessa jirti? Dhiira moo dur? Amma waggaa 9, dubartiidha. Dhiira, ምክንያቱም osoo sirriitti tap tap naan goone beekte akka dhiira hin taane. Ana toshannafee dubartii taate daa'imtitti. Waggaa takka ta'e abbaa soddaati. Yaa. Kiyaa, maal jedhate akkana jettee obbolaatiin ta'e? Nama waggaa 9 akka har'aaf TikTok, Facebook irratti wal baranne jechuun xiyyaara oofa. Amma iyyuu ilaalaa jira TikTokii kana jechaadha. Reef tana wajji waa nyaannee deeme inni gara Itoophiyaa jecha. No, gara South Africa Cape Town asirraa Dubaay irraa jechu xiyyaara oofa. Shuf, you see, waggaa 9 dura an Su'uudii iyyuu hin dhayne. Waggaa 9 amma jedhe. Waggaa 6 jechuu kiyyaan Oromiffa seeraan hin danda'u. Sorry. Amma si argina haasa'uun waggaa 6. Nafsiyaatti jaalalli faana keessaa hin baane arginaan akkanattan kirkiraa jiram. Eenyutu kiyaaritu ilmoo dhalchee gate raartanii sila. Kiyyaartu mucoo sanatti ulfeessee jira bas. Rabbeera kiyaarnu waan akkasi dalagatu si jamir gisee Suudii namni aga isaa dalagu hin jiru bar. Maa Itoophiyaa. Kiyaar hojii mataa isaa malee yoom rabbi jedhati manfu'aadhaa fi baankirraachii jala deemee shamarran soqee maqaa balleessitan. Jiddaan immoo dhuguma kiyyaar jiddaan ture kunoo jiddaan hin turre haa jedhu. Ragaan waliin galeera. Mucayyoo ni beekte kiyyaar hin baay'ee. Eeshi, Jiddaan naannoo kamime? Kiiloo 80 akkan amma hin yaadadhu. Mikniyaatum daa'ima kee tan guddisaa jira. Ani sammuun daa'ima kee bira jira malee waan dabarsine sanuu hin yaadadhu. Of keessaa baasuudhaaf jedhee si dagadhee jira. Kiiloo 80 dhuga. Kiiloo 80 Jiddaan hin jira, garuu an kiiloo 80 jiraadhee hin beeku, dhaqellee hin beeku guyyaa tokkos. Obboleettii akka asii fi tokko kiyaarii si fakkaate deemu. Haadha taate. Ka waggaa 9 dura Aslii jechuun Abdi Dheere moo Mahammad Dheeree jedhamee seenaa Abdii namicha gurraacha kana doktortichaa nama beeku jira. Wallahi dhugaa Haadha taate ati nan tuttuqin mikniyaatum. Namoonni agarree namni kun aslii fakkaata jenne eeyyuwa. Kiyyaara maati ilmoo ta'e hin fudhattu waan fudhattu karaa gabaabaa. Seeraan hin guddifatta immoo Oromootti sadaqaa Obboleessa waan baraati Su'uudii ijoollee dallaala taatee nama ooftu san zabana san dhalte intalli tun simarraa dhalte si sodaatte kiyaari jette malee. Ati Ani asli gosa keessaa si ergee jira miti. Kiyaar irraa hin dhale ani kas beeke dhiyoo tana si beeke asli TikTok irratti si bare malee duraan si hin beeku. Kun ati keessa jiraa jirtu bar kiyyaar. Footoo si erge asli argiteenni funyaan kanaa si fakkaatan kan dureessiyaa funyaan cafallaqamaadha. Miilli funyaan qal'aa funyaan akkuma kee kana wanni hundi akkuma kee kana jedhu. Ilmoon ollattuu baate, ilmoon ollattuu baate, ilmoon ollattuu baate, miskiina nan sababina ollabbaa. Haadha taate. Dhiiraa kun akkana jiru Ati dubartii intalli taatee tiyya dubartii ammaa irratti hin turan. Daa'imni tiyya jechaadha hindii fakkaatti. That's why kun anamma kanaan Amma kiyyaar ilmoo kee amantee fudhattu ma fudhattu. Hin amanu jedhi, hin amanu jedhi, haga isaa dhiiga isaa fiddeetiif dhiiga kiyya wal bira laalutti. Marammaramee jira. Baay'ee Haadha taate. Suuraa tokko suuraa hammaama keessatti qaama irraa dhiqaa kiyaarii wajjin kaase tokko fi maali? Ergee sitti ergesanii. Suuraa qullaa asin guutuun kee kun dhaabbatu kiyaarsi duubaan shaaworii keessa hojii dhaabbatan tokko fiti. Allahu akbar. Garuu gadhiisi. Kun intala tana Doktor Aslii rabbii keeti jedhi yooma uumamuu dhaabatee hin uumamne akkasitti dhaabatuu dhiisi akka tasaniititti. Guutuun kiyya dhaabbataadha. Achi si agarsiisa ol asii yaadatu ba. Suni yoo mee ati kee ishiitii baafadhuutii dhaabadhu ani hin beeka. Siiti dhaabu. Wallahi yoo isii taate hoo hin deeffatta. Yoo isii taate kino amma bakka isiin jirtu tikkeeta muradhee dhaqa. Suudi Arabiyaallee dhaquu danda'e amma. Dhumate yeroon ishaara kiyya waggaa 4. Guys, abaaboo 3. Kakadhu. Maaliif kakadha? Wanni kakadhu hin jiru kanamu. Waan qarshii. Yaa hin kakachiisini. No. Akkanuma. Baafadhuuti. Yoo si taate ani hin dhufa Suudii. Dabili gaa. Maal jettee haadha taate? Waan shakkita jira maa hin kakachiisin jetta. No, zim jedhanii kakachuu mannaa hin jiraanne abbaa daa'ima kiyyaatti boru qisxatii wayyoo irra ga'e garaa nama rara. Naziir Nuuraa jechuun mucattii yeroo sanii Suudi Arabiyaa jirtu inni jechaadha. Adaamatti akkatti kiyaar ulfeessee akkana godhee daa'ima isaa jedhaa. Naziir gin jechuudha anchiikii geesse fi bira rafee bulee durba bira moo dhiira bira dhaqee chiikiidhaan jette jira. Amma biyya kana jirti. Sii galaa miti? Ha? Haadha taate maa taphatee jechuudha. Bira bulee jechuun maal jechuudha? Ani biran bullee bar jechuun Naziir chiikii itti geesse jechuudha. Naziir rafeetuma bule. Sii galaami obsee taafa naa. Namni bira rafee ati keessa bulteere bira buluu jechuun barbaada hedduu. Jechuun nama bira moo reeffa bira rafaa jira naan jette natti barreessite mucattiin jechuun teekistiin sun hin jiraatin beeyta nama sana teekistiin. Lamaffarra jira kophaa kiyya ciisee jedhee yaamadheen. Naziir sababa san illikii natti qabatee TikTok irra bahee. Meeqan na laalaa jira hundi keessanuu tap tap godha. Anchi seena maqaa namaa balleessa. Alhamdulillah jedha ana nama 1700 jira tap tap godhan jee lafaa jee kan namni bitanii akka tap tap isinii godhe. Laal miliin jedhamu agartee. Eessa deemaa? Yaa mirgaatillee haadha baatee akkata akkata. Kuta. Maal godhaa? Eshi. Haadha baatee. Dubbiin bika kolfaa bira tarteerti. Eshi namni biraa tap tap godhaa narra kootte. Yaa Rabbi Oromoo, yaa Oromoo, yaa Oromoo. Surra irra tap tap godha jedhee moo. Hai Oromoo jedhe Abiyyi waa malee hai Oromoo hin jenne Abiyyi. Abdii baay'ee kootu iddoo namicha kanaan sani bara kootu iddoo namicha kanaan sani bara saawura jedhan namni jedhe. Deemsi ergi dhaqi dhaqi. Tokkicha biyya ulfaatu wallahi. Tamattuun buna nafsa du'ina Oromoo. Namni bibilaa bareedin achi qaxari ishee qaxaru bira buloo biyya qaxar qaxari hojjechiis. Sometimes when I play music, you understand me? And that's very bad, you understand me? Biiftuu koo atummaan kanaa tenteetiin abaaboo naa kennitaa jedhee bar. Maal sii qabame yoo puush goote Kanaadaa teettee abaaboo. Yaa Rabbi shamarran Oromoo Kanaadaa teettee abaaboo kennitu sana harka jaraa gad diriirsi atin dandeetta. Abaaboo afurii. Hara abaaboo naa guutaa. Luluu ta'u si mana wayyaa bar miskiina ta'u. Guys double dha luluu naa gargaara 1000 naa galchaa. Abboo keessaa bahaa aboo. Namicha. Anti. Maal dalagaa dhaqee? Namoota ammallee ee bade yaa Oromoo namoota ammallee koottu namoota koottu surree wayii qabaa kun surree mataan baafadhamu karaa anuun hin sobe silaa qamisi jedha akka Oromoo irraa abdiin qabneef namoota ammallee odoo isin as raftan. Somebody sit down well and listen to me with a positive mind and see what the Namicha Oromoo jaarsi namicha godhan. Don't talk too much to me. Church you speak. Usha. You speak. What is your problem? You are head pain. You say you are head pain. Then you go for water. Namoota You go for water. Make them put your leg. Go see your head pain. You go for water. You saw the world when the body make weak. You want to change, but nobody know to speak. But we said, Ila warri jara kana jaartii teessan irra luka kaayatanii teessanii nan dhaggeeffatartan jaartii teessan sun jaartii asirratti haa takka. Kan jaarsa keessan boraafatanii teessanii jara kanatti taaptaa gochuu diddanii nalaattan jaarsi keessan siidaa sibiila asirratti haa fakkaatu. Aamiin jedha, aamiin jedha, aamiin. Jaarsi keessan sitti haa korru. Isillee godhe jedha godhe haa fakkaatu jaarsi kan kee. Aamiin jedha. Utuu isin jala kana teettan namichi maraatti si ameeka namoota aamiin jedhi. Jaarsi kan keessatti haa ligidaa'u, jaartiin kan keessatti haa ligidooftu, aamiin jedhi. Jaarsi kan kee haxumaa mukaa sitti haa fakkaatu. Aamiin jedhi warri jala kana jettan hundi keessan aamiin jedha. Sa'aatii kana sa'aatii jaarsa keessa irra loo kaa'attanii teettanii na ilaaltan hin beekaani. Taaftaa osoo gootanii dhibba meeqa fiddan. Aamiin jedha, aamiin jedha, jaarsi keessan haxumaa mukaa isinitti haa fakkaatu. Jaartiin teessan distii sibiilaa isinitti haa fakkaatu. Aamiin jedha. Kottu bai muhaaz mamaalii kayyatti bada luukka beelitu ligidooftu. Mee maal godhuun wanti goriillaan tona naa waa jetti. Bai kana nyaadhu bai ligidooftu. Ana si jammer dhiirti waa naan jettu dhiirti na arrabsitu wallaahi takkittiin isii wanni bifa qabu na arrabsitu. Wanti na arrabsitu wanti isii waa waraana deemtee galte fakkaatti. Waa waraana deemtee kaatee waraana keessaa miliqxee galte. Waan qalbii diddee kaate ta fakkaattu waan naan jedha. Takkitti maali yoo laale ija rafurtaa liqimsi. Kunoo ta'edha mucaa amma dhufaaru fakkaatu kana hunda waan naan jedhan. Qoyaa meeqa amma fidaa jiru kana laaltanii qoyaa. Anaa dhufu. Jirta. Jira alhamdulillah. Maalota shamarran durbummaa gattee sasaalfattaree maal na saalfatte? Eh? Durba maali? Akka shamarran durbummaa gattee galtee sasaalfattaa maal rakkoo jira? La maatti dhiigan jira innaan ishee minna gadi saalfatte. Maal taate bira? Homaan taane. Jaarsa kiyya bareeduudhaaf dibadhe. Ifaan hin jiru dukkana keessa dibadhe. Qoyee qofa. Ija siyaasatiin si laallaqu. Hidhiin kee jala bichaan deemtuudha. Aye. Bira qabda. Qaalessi biraa tun ammallee deemne isa reefi yeroo as bifa wajjin taphattan argee ture. Maal deema akka deemu dhufe wanti deemummaan. Wallahi. Akka deemu maal barbaaddan? Quraana? Quraana jedhee qoyaa qoyaa. Isin ittiin mana bojaarsa. Ati karaa chaarjii fakkaa harkaadha. Maaliif as taa'a jedhaan. As kenna jechuu afaan jedhee jiru. Askanyachuu afaan gazeeze. Tap tap na godha. Haadha faatee zamadee wayyee lubbuu koo tap tap naa godhi na jiru kana naa qaxxaye. Tap godha uummata. Maqaa na godha wallahi. Uummata tap tap godha maqaa natti godha. Billahi aleekum. Tap na godha maqaa natti godha. Tap screen godhaatii maqaa natti godha. በቃ ምን ችግር አለው? አሰላስላለሁ ዛሬም ደግሜ nama 10 keessaa nama sadi qofa waa'ee ilmoo rakkeessanii jawwartiin ilaaltan kun maaliif taabiin kun mini kan harkaan naan teesse tap tap birriin hin baafta harkaan yeroo ati gattu silkii kan kee dhaalattosh tosh jette faranjii Zara welcome, thank you. Abaaboo 3 yoo qabattan kennameen ሶስት abaaboo Zaaraa koo galatoomi Zaaraa abaaboo sadi, abaaboo sadi, abaaboo sadi, abaaboo lama. Abaaboo bakka ani jirutti illee luuluu mana namni waa takka tap tap naa godhan jiru qoyyane bar luuluu abaaboo naa guutaa jira bakkuma ani jirutti illee. Sabrina galatoomi biraa tokko dabilii mana rabbi nama nuuf danda'a dabilii irratti ba wallahi. Luuluu koo mana bar bidaan kiyya push godhu bulloo kiyya birrii diinaara koos kan si bira dhiisee gale sani giiftiitti guuti naa push naa godhi. Birrii koos si bira dhiifadhe sana. አንድ ፈሮላችሁ of ajjeesaa deema deemni tokko hin qaban. Bulloo kiyya push godheeti birrii koos tas bira dhiisee gale san giiftiin biti naa kenni amma namuu jechiis. ምን ችግር አለው? ማርኮ qaba. Inni ni yoomta ililli tokko qaba kennitan. Ililli tokko kennitan ምን ችግር አለው? Rakkoo jiru maal? Tap godhaa ayyeesh. Maali? Tap tap. Sabrina galatoomi. Dabalii irratti baratu. Dabali dhaabnaa. Dabalii asirraa. Nama 500 naa kennu hin qabu waan dabali kanarratti. Eessaa kutaa yoo si jedhe. 500 naa kennee nama mucaa kana achi mana keessa oofee achi as deebisu. Guys, tap na godha. Tap tap godha. Nama wayiitti ishee barbaada afaa ta'e. Abbaa keessa ishee godhadhu. Sodaa qabnaa Tap na godha uummata. Ayyee xiqqoo tapha sheerutti godha. Sheerraa godhi naan jedhe yeroo liyyise. Garuu giiftarri yoo shiikonni sheerutti godhe kun garuu malee yeroo maamota sheerutti godhe. Tap godha uummata double tap godha. Yeroo sadi funyaan kiyyar ሶስቴ አፍንጫዬ ላይ በሉት። Yeroo sadi qofa bas. ሶስቴ አፍንጫዬ ላይ ማታ አድርጉ። አለቀ። Kanuma miqqanyina yeroo sadi qofa funyaan kiyya argattu tuqaa. Quba keessatti suuf hin dhukkubsina yeroo sadi. Tokko nama sadi አፍንጫዬ ላይ በቃ አለቀ። Warra afaan Amaaraa dandeettan. Warra afaan Oromoo alaa tap godhaa kan jettanii maal goone qaarsiin himu. Oromoon tap tap godhuu didda sila namaa qollee na ajjeefti qoy. Warra afaan Amaaraa beektan ሶስቴ ብቻ አፍንጫ ላይ መታ አድርጉ። ከዛ ጣታችሁን አሳርፉት። እሺ ጎበዝ፣ እግዚአብሔር ይስጣችሁ። እግዚአብሔር ይባርካችሁ። እግዚአብሔር ይባርካችሁ። እግዚአብሔር isinitti haa argu. በጌታ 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 በኢየሱስ ስም tap godhaa guys, guys, بالله عليكم. Arafat ada tokkoffaa. Hello. Warri xiyyaafaan tap tap godhan. Dhaqi dhaqi. Akka nama hudduu gaarii qabu as garagaltee hin dhaabiniitti. Achi garagalii dhaabadhu. Fuula as garagal. La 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 la. I don't see that. Hin barbaadu hin barbaadu. Mee dhaqee bitaa? Sirraa baatee ture. Sirraa baatee. Eh? Hin qabdu hin jenne hin qabdu hin jenne hin qabdu hin jenne. Qibsii gaarii hin qabu kan wallaahi qayyadeetti. Guys, timing irratti. Ilmi mana keessatti musulame seenaa dalaga billahi alayhi. Wayii kan sirraa baatee jedhe kaan miskiina. Inni keessa yoo maal irraa keessa seenaa laalaa jira malee keessa seenaa. Namni 100 kan qabu hin jiru amma. Madadaha ህዝብ Waan irra laata na jabaadha tap tap godha. Qarqara dhammoota. Jabaadhaa tap tap godhaa wiidii irra lakkaa'enna. Tap godhaa billaahi aleekum. Warra si kun tap tap naan gootani. Qubni keessan fayyaa argate yeroo sadi qofa itti buutani bari yeroo sadi. Tokko lama sadi. Waliin tuttuqa kun illee isin waliin tuttuqa. Naan lakkaa'u garuu እንደዚሁ በቃ ሆኖ በቃ yeroo sadi qofa. ሶስት ብቻ አፍንጫ ላይ መታ አድርጎ አለቀ። ነው wanti biraan jiru ምንድን ነው እንደዚህ? Maal tap tap godhan tap tap godhan እንደዚህ በች ያ akkanatti tap godhaa billaahi aleekum. Tap godhaa warra haftanillee hundi keessan funyaan kiyyara yeroo sadi arafaa ta'e akkuma warra barbaaddan. Tap godhaa dhiiftan kun ammoo tap godhaa jennu yoo wanti sun dhiiftan. Daqiiqaa 3 guutuu daqiiqaa 5 guutuu tap godhaa. Nama meeqa meeqa jira? Akka nama kuushinaa godhaa isin jedhu daqiiqaa 5 guutuu tap tapii qofaaf barbu'aan qabu. Isin tokko kasaraa fi dubar tap tapiin kun just በቃ ደስ ይላል። Tap tap ሲደረግ ጥሩ ነው። ስለዚህ ሶስት አፍንጫ ላይ በሉት funyaan kiyya yeroo sadiitti bu'a. Caalta finca akka dheena haadha qabnu bira jirtan hundi keessuun tap tap godha. Namoonni tap gootan kunniin ta'e wallaahi. Qonna keessatti biyya haadha billaahi aleekum. ومن يتق الله يجعل له مخرجا. Kuma udah mau karakternya. Terus terus. Alhamdulillah. Wahab. Alhamdulillah mereka. Tu warsa guys. Tapi nama berapa tuh? Tapi nama berapa tuh? Beliau kemana? Ani hiyyeessa karaa dhaalu hiyyeessa. Tap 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 አሰናክዛለሁ ዛሬም ደግሜ guys tap godhaa. Ani isin biraan innaan tap tapii wannu qixxeessitanii. Yaada godhataa taate. Tokko wayii waan jedhu laan dhaaba mucaa kanaa hunda osoo horii gacaccabsanii dabba hangefa jenaa tokko hin ta'u. Caccabsee of ilaali jedhe. Waalaikum salaam. Yeroo geemii bara yeroo geemii tap tapii bara amma qubni rukkutee yeroo geemii ta'u kana bara wayita geemii yeroo 5 akkas tap yoo godhe fuula kiyya yeroo 5 tap godhan hin ga'a. Yeroo 5 qofa tap godhan hin ga'a. Otu welcome. Ta'uu eegaltee. ስራ qabdu ከብዛት ስራ inni nuuf kana kun achi nama 100tu jira nama 200tu jira as nama 10tu jira wal qixxoo. Kacau nama. Tap godhaa wal qixxoo ammallee. Imimmaan keenya takka muda jabaadhaa tap godhaa billaahi aleekum. Tap godhaa billaahi aleekum billaahi aleekum. Dabalameera. Maal balleessite ati? Duwwaadha. Fira qabdu bara inni fira qabu. Ta'u bakka. Abbicha namoota yeraan jirtu meetiree. Baga sirratti godha wallaahi. Kana bicha namoota yeraan jirtu meetiree. Fira qabdu gaa wanta qabdu wala barreessitu. Jalqaba waan fira qabdu jettee Firri kiyya miskiina nama biroo fidinaan jiraa raabatu. Saba wallaahi fira isaa fuuta. Baasii nama biraa fidinaan jiraa. Wallaahi bakka ayyee. In soba. Dhibboota ammaa si kennuu dha warra dhufa. Bakka ayyee ja'a. Cimaa mana nama 500 kila beekamee irratti. Kana jala jirullee irratti dabale. Yalla eegatti kennuu hin dandeenye. Waayo.